nama tokko jaalattee akkasumas jaalalle sanii reject si godhanii yookaan si didanii jechuudha. Abdii kutattee sababa nama san dhabuutiin hedduu jaalatta waan ta'eef cinqamtee barnoota barattu barachuu dadhabdee hojii hojjettu si jibbisiisee namarraa fagaattee kophaa kee baatee ofiin haasoftee kana booda deebi'ee nama biraa yookaan shamara biraa dhiira biraa hin jaaladhu jettee abdii kutannaa haganaa dhagahamee yoo jiraate viidiyoon kun isiniifi jechuudha. Akkasumas warra biraatis kan gama jaalalaa dhufaa jirtan hunduma keessaniifi jechuudha. Yeroo hedduu nama tokko onneedhaan jaalatanii argachuudhaaf dheebotanii nama san yeroo dhabanitti qalbiin namaa yookaan onneen namaa hedduu cabdii jechuudha. Haa ta'u garuu namni ati jaalattee gaafattee si dide suni sababa garagaraa sababa walxaxaa garagaraa ta'een si diduu danda'a jechuudha. Namni sun si dide jechuun immoo parsonaalitii keetiin walitti dhufuu dhabuu danda'a jechuudha. Namni si dide suni tarii nama biraa ka jaallatu qabaachuu danda'a. Akkasumas immootu namni suni atiin nama akka namni sun filatee yookaan nama akka namni sun barbaadu ta'uu dhabuu dandeettaa jechuudha. San jechuun namni sun si filanne jechuun atis filannoo biraa nama biraa kan si filatutu jira jechuudha. Kanaaf yeroo nama takka jaalatanii namni sun nama didu yookaan reject nama taasisu ofitti deebi'anii maaliif na didanii an nama jaalatamoo miti tarii anatu nama fokkataadha tarii umrii kiyyatu guddaadha waan garagaraa jedhanii namoonni ofitti deebi'anii yeroo of waqqasan mul'ataa jechuudha. Kun ammoo miidhaa saayikooloojii garagaraatii fi hammeenya garagaraa namarraan gahuu danda'a jechuudha. Yeroo kuni ta'utti yeroo dhaabbatanii of ilaalanii fi akkasumas karaa kamiin as keessaa bahuu danda'a. Ammallee deebi'ee ofitti deebi'anii vaaliyuu ofii beekuu fi waan garagaraa irratti xiyyeeffatanii of gargaaruun baay'ee gorfama jechuudha. Yeroo nama takka jaalattee namni suni jaalala kee reject godhu wantoota garagaraa jaalala san keessaa bahuudhaaf wanni godhuu qabnu maalidha ka jedhu poointii irratti dubbanna jechuudha. Asumaan immoo yuutuubii kana subscribe godhuudhaan jalqabaa akka yeroo itti aanu yoo ani viidiyoo upload godhe viidiyoon kiyya dafee isin bira gahu jechuudha. Yoo subscribe gootan akkasumas commentiis laikis yaada qabdanis commentii irra naa kaa'uu hin dagatinaa jechuudha. Gara viidiyoo keenyaatti deebinaa. Maal godhuu qabda yoo namni tokko jaalala kan kee reject godhe yookaan si dide? Tokkoffaa gatii kee beekuu yookaan immoo vaaliyuu kee beekuu. Vaaliyuu kee gaafa beekta ta'e vaaliyuu kan keessan tikfattaa kunuunfattaa jechuudha. Yoo vaaliyuu kee hin beekne ammootu wantoota si qunnaman kana faana deemtee yaadaan deemtee keessatti of dagachuu fi waan si qunname kanaan dandamachuu dadhabuudhaan saaxilamutuyyuu mul'ataa jechuudha yeroo baay'ee. Kanaaf ofiin boonuu qabdaa, eenyummaa kan kee beekuu qabdaa jechuudha. Ka itti aanu nama caala of jaalachuu qabdaa jechuudha. Maaliidha? Namni gaafa of jaalatee jedhe nama biraatiif ta'a. Vaaliyuullee yoo san qabaataa, kabajaallee yoo san qabaataa jechuudha. Jalqabumaa nama tokko gaafa jaalattu 100% ni argadhaa jettee murteessuu dhabuu jechuudha. Maaliif jennaan argachuu danda'a, argachuu dhabuu danda'a gaafa jettee mataa kan kee amansiiftee itti deemte yoo dhabdes of qusannoo yookaan of eeggannoo godhaa deemta. Garuu dhibbaan dhibbatti nama kana ni jaaladha, ni argadha jettee yoo dhufte akka nama waan dheeraa tokkorra koree achirraa kufeetitti miidhamuu dandeettaa jechuudha. Kanaaf sammuu kee dursitee eeguudhaaf nama jaalattee hagamuu jaaladhu tarii ni argadha tarii ni dhaba jettee ofitti himaa deemuun baay'ee akka of qusattu si taasisaa jechuudha. Jaalala keessatti yeroo baay'ee wanti akkanaa kun baadhatee babal'atee guddatee mul'ataa jechuudha. Namni tokko for example shamarri takka dhiira takka yoo didde haga lubbuun jiraachuu dadhabuu irraa kaka'ee tarii lubbuu tiyya balleessaa yookaan lubbuu isiillee balleessa malee anummaan isii dhabee hin jiraadhu warroonni jedhan hedduutu jiranii jechuudha. Akkasumas hedduu of jibbanii jireenya kana gadhiisanii namummaan isaanii jijjiiramee
yeroo mul'atu arginaa jechuudha. Namni tokko yeroo jaalattee namni sun si didutti jaalalli kan kee qofa ta'uu akka hin dandeenye beekuun barbaachisaadha jechuudha. Jaalalli jalqabumaa kan nama lamaati. Nama lamarraa ka'a. Gaafa akka dhuunfaa kee qofatti fudhatteetiin jette lubbuu kan kee haga sadarkaa irra murteessuu wanti si geessu jaalalli akka waan murtii gara tokko qofaa ta'eetitti waan ofii hin teefi jechuudha. Kanaaf murteen jaalalaa kan nama lamaati waan ta'eefi waan isiin jettu waan inni jedhurratti hundaa'e waan ta'eef murtee akka nama tokkootitti yoo laalan hedduu miidhaa keessa seenuu danda'anii jechuudha jaalala keessatti. Kanarraa kaka'ee jedhe namoonni hedduu dogoggora hedduu keessa seenuu jechuudha. Namoonni hedduun obsa dhabuurraa kaka'e tarii shamarreen takka dhiira takka diddee dhiira kabiraa yoo isiin jaalattu argani dallansuu akkamiin na diddee dhiira biraa jaalatti waan jedhurraa kaka'e yeroo akshinii garagaraa tarii namaa wal loluu harka walitti bahuudhaan miidhaa garagaraa walirraan gahuu walitti gadaahuu waan garagaraa sadarkaa garagaraa irra yeroo gahantu mul'ataa jechuudha. Kanaaf namni tokko nama tokko jaalachuu fi dhiisuun waan wal dhabbii fi waan yakka garagaraatiin walitti hidhatu guddaa hin qabaatu jechuudha. Maaliif jennaan jaalalli filannoodha. Filannoo abbaati jechuudha. Namni sun yoo ati jaalatte inni jaalatee yoo si filate is okay. Yoo si jaalatee si hin filanne ammoo filannoo biraa qabaa. Atis akkasuma hedduu filannoo bal'aa qabdaa jechuudha. Kanaaf nama tokko jaalatanii daangaa jaalalaa nama tokko qofa irratti godhuun saayikooloojii namaa miidhuu danda'a. Akkasumas seenaa namaatis miidhuu danda'a waan ta'eef keessattuu wantoonni akkanaa dargaggoota irratti baay'atanii babal'atanii mul'atu waan ta'eef jaalalli jaamaadha, beekamaadha. Jaalalli yeroo namaaf hin kennu beekamaadha. Jaalalli beekaa wallaalchisaa hunduu ni beeka. Jaalalli obsa si dhoorga ni beekna. Haa ta'u garuu jaalala kanas akka abbaan itti qabate deema. Ajaja kennaan deema. Akka nu deemsifne deema waan ta'eef akkaataa isteeppii deemsa kennaa beekuun jaalala keessatti baay'ee murteessaadha jechuudha. Akkasumas kan biraa nama caala of jaalachuun dursitee ofiif bakka kennuun bakka guddaa qabaa jechuudha. Akkasumas chaalenjii guddaa jaalala keessatti nama tokko jaalatanii dhabuu irratti nama qunnamu kanarraa waan baratan hedduu adda baasatanii beekuun barbaachisaadha jechuudha. Maaltu akkasii miidhee achi keessatti hagam akka miidhamtee fi irra deebitee immoo carraan akkanaa akkasii hin qunnamneef mataa ofii qopheessuu fi dogoggora ofii irraa baratanii nama jaalatu jaalachuu fi kan nama hin jaalannes yeroodhaaf nama miidhus tasgabbiidhaan bira darbuun baay'ee gorfama jechuudha. YouTube kana subscribe godhuu hin dagatinaa. Akkasumas immoo yaada qabdan komentii irra naa kaa'uun isinitti haa baratu jecha hedduu galatoomaa. Viidiyoo kana waan daawwattaniif baay'ee isin galateeffadha. Yeroo gaarii qabaadha.